Qoyan kasin jedhu asli. Ati nama jaartii manaa qabda. Alla akka kaasoo namuu barbaaddoon hin taphattee minaa bahaa jirta. ምንም አትልም። Homaa siin hin jettu, normal waan biraa irratti kun haasawu bicha asirratti taphatta malee ምንም wanni ati gootu hin jiru. Inni akkasuma normal nama waliin taphadhe malee waan irratti godhaa jiru hin jiru. Maaf haarti malee deeruun isaa kana? Xiyyaan du'aa itti godhe, haasaya miti, yoo godhe illee loltu jaarti. Koo እንደውም ati እንደውም hagas fagaatte yoo inni anan bar haasawa asumarra ፊት ለፊት public nama waliin haasa'e malee wanni badaa an godhe ምናምን hin jiru. Jaartiin xiyyaa fi dhalaan Oromoo ta biraa tokko miti. Dhugamu dubbachuu yoo ta'u. Oromoo keessa Rabbi ija hamtuu irraa haa qabu. Akka xiyyaa hin jirtu. Wallaahi. Kama dhugaa. የለም ብዙ አይተናል። የለም የለም። Wallaahi billahi. Osoo sagalee qabaadhe akka haacee sanitti hunda dandeettuu koo jedhee sirba baasa. As bar isii buna buusaa jirtu an dubartii waan fedhe jedha. Fuulli illee hin jijjiiramu. Kama dhugaa Rabbi. Amma dhalaan yoo ilmoo waliin guddifannaaf, yoo bultii uf hin diiguuf ምናምን obsitellee fuula sitti jijjiirti miti. እሷ እንደዛ አይነት ጸባይ የላት። ምንም አትቀየ waan afaan hin jedhamuuf asirraa gadi kanaa gadi akka hin taane hin beekti. Maashaa Allah. Wallaahi taa akka ta'e sarara baabaa ibsu. Hin baay'isin abbo, dhiirri olii gad deemee akka fedhe sharmuxa. Taa akkasii saniin maal taata beektaa taatillee? An argadhe jira. Namni yoo si xaraxare waan si shakkan tokko irraan deebitu beeku. Namni garuu yoo si amane atilleen saalfattee nama namtaaf. Si galee? Allaan amanamtaa hin sodaatta iyyuu malee gifii sodaatta. Ana malaal dubartiin Kaayiroo keessaa gizee gasii irratti ergatte akka kabareessa wajjin haasa'u. Biyaansi wanni inni haasa'u kun dhugaa ta'in na jettee akka isiin hin shakkineef Kaayiroo jennaan achumaan ofirraa gad darba. Ka fagoo kun fagoodha. Yoo shakkite illee dhugoomsa. Amma osoo ta Kaayiroo ol naqee maal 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 akkas jedheeni itti bakka wanni afaan jedhu kun dhugaa ta'innaa jettee shakkitti waan minaamin jedhee akka shakkirraa isin bira ijoollee Kaayiroo hojii hedduun qoosu galchi kiyyarraa hedduun galchuudha. Amma reef mucayyoon bareedduun takka ol seente fira jawar minaamin naan jette, bakka silkii haadha seenaa si erga si kenna, guyyaa tokko kamisa misaa si affeertu jedhani, osoo ta fagoo taate si affeeraa, achiin bu'i asiin bu'i si fuudhaan as jirti yoo beeke, gizee beeke ollaa kana jirti bara achumaan wannoo godhe. Ablal dhiista jechuudha. Kun onlaayinii mana namni waliin haasa'ee normal taphata. Garuu ammoo waan tokko beektu duraan jechuudha. Faazarii kiyya kana puulii taphadha akka malee jaaladha si galee. Gizee mara achumaa qabee na galcha, na tumaa maal jedhaa ምናምን, inshaallah haga fedhee na tumee an achuma deebi'a gizee mara. Achumaa na tumee gaafa akira dhuma irra akkanuman na laalee ibsaa kommee naan jedhe, itti dhaqee na ga'umaan akkam naan jedhee na biraa ta'a. ከዛ gaafa dhumaallee akkanuman na laalee na biraa ta'a, na laalee na biraa ta'a. Akira saalfadhee an bakkee san dhaqu ufumaa dhiise. Yaa hin dhiibxee. Wallaahi ufumaa dhiise. Inni abbiyaa jirannaan achiin baqadhee tarayyuu fi saalfadha isheen inni qabe. Amma egereen keessan kunillee yaaddessaadha bara isinillee akkuma tokko tokko isinitti ho'ee beerum argitan hunda yaabbattanii jira xiyyaafanii. Eh? Eh? Ati fi alfadiin olleen xiqqoo akka malee isinitti ho'ee ijoolleelleen haa qabbanooftu, isinillee xiqqoo osoo taragaaggaatanii bareeda. Dhugaa keeti wayi. Naan taraa. Amma shamarran Oromoo rakkoo shamarran Oromoo. A'a, dhufte dhufte dhufte. Salaamu alaikum. Hi doctor, waalaikum salaam warahmatullah. Maali makkii tiyyaa obboleettitu harka nan darbine, ati intalli tiyya ta hangafaa tasi abdadhu tasi amanu akkamitti harka na darbitee gizee maqasitti ergadhee irraa qabuu didda? Si jalaa qabu giseen deemu stuck ta'e bar. Sagaleen ta'e as keessa namni dhaga'u ture bar. Ashi bakka. Hi Isha, akkam jirta? Jira wallahi, alhamdulillah, akkamati? Nagaa fayyaa jirta? Sitti ergee hin deebistu ammoo maal isaa? Arra akka tokkos jira silkii kee, I don't know maal akka ta'e. Har'a taphat tureemi? Yaa. Tapha Arsenal fi Manchester ture. Manchester City, yaa, sirrii. Meeqaaf meeqa? 2-2. Kamtu irra itti galche? Isaantu galche. Ah, isinitti galchanii? Eenyu moo'ere? Dhuma moo kamtu galchanii? Dhuma kamtu galche? Eessa ture dubbiin akkam ta'e? Isaantu galche. Arsenal sila mooyatu hin beeku mooyuu malee. Waan bira jirtan, ani kubbaan isin deebisu jira bara. Naannollee kubbama gaafanne barchaaka fi gurbaa wanni isaan eenyu maqaan isaa kaasii Manchester guna dheeraa kana maqaan isaa natti hima. Eenyu? Kubbaa Alaandi. kun gabaabaa guchaa kana. Haga Moomina, Faaxuma, Jamiila, kaddamtuu diin Islaamii, dheebottuu jaannata Rabbiiti dhab na gooti jala sanitti. Waa takka dhiirri akka beeraatti na arrabsa jala san taa'ee. Maal si lammaaf na arrabsan? Balaan bu'ee mana kan keetitti akkana na arrabsaniif maal? Si jala taa'ee koomantiin dila kun akkana na arrabsaniif maal ennaan, nama dilaa sila maal godhaa naan jedha. Eega nama dila ta'e kotoota kan keetii wajjin jiraadhu jedhee biraa baafadhe. Bas. Rakkoon Na kun arrabsitee ammoo rakkoo biraati, waan arrabas biraarra na wal arrabsitee karaa waan jirra anaaf inni. Naas Waan kiyyaa arrabsitee waan kan isaati jechuudha. Kanaaf kootota kan kee wali guuradhuuti wajjumaan jiraadhu jedhee biraa baafadhe. An namni tokko koomentii takka waan ibsaa ilaallattu barreessinaa mute godha. Koomentii takka waan makii ilaallattu barreessinaa mute godha. Waan kan keetis akkas. Ijoolleen keessa amma ni beektan, beektuudhaa fi naaf ifaan mana kiyya mudii fedha qaba. Namni tokko koomentii badan barreessu jechuudha. Waan ofii kiyyaa hin feeneef. Jaarfatilo akkamitti Gadii namni qabu ana. Dullubbiin jaartii teessan isin jalatti diinne alaa seenee arrabsa. Namni jaartii ofiiti biyya ofiitti hin duune dayyuusaa jira bar kitaabni illee sheeka miti. Dhugaa dhugaa, maal jedhe beektaa dooktar? Listen. Takkaffaa qixaaxa waan isin furachuu diddeef hangareefu san duraas waan guyyaana aartee mataa jabaachuu turte beektaa, saniif ijoolleen itti aartee loluu ni turte. Qixaaxa furadhu kaimaa aaraa Jaartiin ta'e yoo qixaaxa miti daabboo sii kennuu didde, jaartiin ta'e yoo qixaaxa miti daabboo halkan sirra si wajjin gachiiftee sii kennuu didde, ummata si jala bulchaa si bulfata misti የግል እኮ ነው አገር የጋራ ምስት የግል ነው። Jaartiin ta dhuunfati biyya waliin qabdan malee ummata Hawaasni keetiin guddaa kan akkamiin godhuu danda'a? Takka takka mute godhee ni danda'a. Nama hunda eeggadhee. Maaliin godha? Koomentii jalaa. Gizee isiin baate namni tokko fudhatama hin qabu as jala nam takka akkana arrabsinee jeetiin isiin aartee kutte beektaa? Diime ijoollee hin arrabsinuu ganaa waan akkanaan goonuu naan jaartii galee. Sagalee isaa nan dhaga'an. Waanuma gaarii haasayaa jira, dhageeffadhu. Hayyee. Hunda itti akka namni tokko arrabsine waa hunda tartiiba qabsiisan. So namni isii arrabseef ani arrabfamuu hin qabu, qixaaxa kiyyaas dhiiftee gixximna gootee fiiguun hin jiru. Har'aa silkii akkasii gixximna gootee gurra kun na dhukkuba kotte ammaas kun. No, amma akka haqaatti dubbanna beektaa, akka haqaa jaarfadhiira xiqqashoo rakkoon si bira hin jiru. Maaltu jira beektaa? Namni asirratti wajji taphateef waliin fuudhuu yookiin asirraan achi wannoon keessan kiraashin keessan UK irraa ka'ee asin dhufu, dubartiin takka takka tasi jaalattu hinaaftee tasi barbaaddu. Anaayyuu namoota baay'ee gaafii na dhiyeessa, sharafni kee qalee erga isin wal jaalattan. Garuu maal ta'uu qabaa? ከሁለቱ አንድ መምረጥ ነው። ila hordoftoonni kee yoo akka ati jettetti si waliin deemuu baatani, yoo mooraalii jaraatileef si dabbare, gize isaan miira keessa galan san koomentii jalaa hiita adabatanii haa ta'an, yoo fedhan adeeman yookiin waan ati jaalattu si jaalatu. Asli kiyya namni miira keessa galee akkasin nu arrabsu jiru wal arrabsu jiru hin jirru bar miirri hin turre. Wallaahi rabbi kakadhe, dullatti hinaaffaaf akkana godhatti, dullatti arusiidhaa ofirraa baasi xabna godhan jala sanitti. Wallaahi billaahi xabna godhan jala sanitti. Viidiyoon kun ni waraabamaa, ni argitaa, koomentii shoot godhee si erga. An keessattuu laali. Wallaahi arguun fadhaa'u nama san takka takkatti nama An akkas akka jedhe. barbaadanitti, an akka barbaadanitti Nama arrabsuu qaban. nama Gaafa jecha isaan lufanii gandummaa gaafa isaan lufanii haadha tiyyaaf ganda kootu kan morma kiyya cita malee eenyuun hin tadaraaddaru, eenyuun ganda namaan kabaja, ganda koo hin kabaja. Akka ganda namaa kiyya jaaladhu ganda namaa kabaja. Gaafa dhufanii as na dhufanii osoo abbaa kiyya abbaa ijoollee shanii ta'e hin tadaraaddaru haadha tiyyaaf ganda kootiin jechuudha. Na arrabsutti turan argaa jirta. Koomentii tana ni waraabbama viidiyoon kun lafan bu'u. Na agarsiisi wallaahi hoomi isin seenaan agarsiisi nama takka takka itti buloo godha. Gosa sanuu Namatti lafa naassa godha jetta. Akka Namni kutaa tuqee moo? kan keen beenne manuma banuu dhiisuu dabar jaalfatilo. Yoo akka No, namni ganda tuqe hin jiru waan ofii please akkana hin jiru taa'e gaarii miti. Bay akkoo ta'eetii si yalla wuci. Haadha Faaxee arrabuma kan hundaa maate moo bakka irra jaal Fariidoon bulasanii wal keessa sitti makan. Jaal Fariidoon kunillee rakkoo Aaruu qabaa. saniitiif na arrabsite wallaahi malee koomantii jecha akkana dila kana waan Laan aartu. asli anaaf inni sanirra wal mormu jirra. Siif galee aniif inni sanirra wal mormu jirra. Qixaatii na mooyatee san irratti wal jala lashlash goonee wal muggutu jira. Oduma sanarra wal muggutu jiru tapha lama na moohatee wal qixaan takka moo'adhee na qixaatee qixaatameef. Itee lammaffaallee na moo'atee jechuudha. Garuu qixaatii kanarratti anaaf isa wal qixaatanami fayyaalayyiin koomentii san jala yaatu hunduu hama barreessitu. Nama dila kana akkam godhaa hay mana isaa moodiitarri hin jiru moo koomentii of gochuun beeku inni. Ani bar qattitaa anu barra baatee bara ani arrabaa hon agarre qattitaa loluma naan lolaa dirgim gootuun arkee bara malee arrabni akkasii Dhiiraa waliin gosa tokko dhadhaabbatee kee hin waliin jiru. jiraadhu deetumaan bayyaan maal godhuun na arrabsan ta'anii yoo fuula kiyya dhaban yaadaa na dhiisan. Ibsaa maal jettati waan obboleewwan keetii kana lamaanuu naa ilmaan kiyya jidduutti rakkadhe kabadii itti muruun qabu. Anan Isin malee badii naa murta malee isin badii gabaasni haqa let's be Anamma fair seera intalatti jettee anamma inni kalee harkarra qabaadhu. kaleessa yoo wal lollellee yoo waliin jiraannellee nu jedduu hin seenin jedhee na kakachiise akkana tarka akkana na godhee. Ittiin deebine nin seene. Sanii taa'aa jiran mallee haa gabaanyim jedhee wannan taa'aa dhufu waan biraatiif miti. Yoo dubbadhe immoo ani hin dubbadha beektaa saniif. Hin dubbatin hin feetu. Hayyee. Wanni aslii muru nuuf taate. Wanni Hayyee. aslii muru nuuf taate. Hin feetu. Thank you. Numa laali taate. Okay. Ammallee hin dubbadhu. Egaa wanni murii aslii muru isinii taate akka dhugaatti jechuun hordoftoota akka jechuun obboleewwan keeti. Aslii Biraa- biyyaa asirratti waan takkaan dubbachuu barbaada Habiibi. Qoy qoy ka osoo hin dubbatin. Oggu takka qofa.